السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. كبجمتوتا داوتوتا في هردفتوتا هندي خيسانو guyyaarraan tanaa sagantaa ajaa'ibaa tokko kan qophaa'e irratti argamna. Sagantaa keenya kana sababeeffachuudhaan warreen akka ustaaza keenya kabajamaa fi jaallatamaa ustaaz Amza Ibrahim dhufanii asitti argamanii sagantaan kun maal akka ta'e haanuuf ibsanii isaanumarraa waliin dhageenya gama isaanii isin dabarsina. Ayyee maashaallah akkuma beekamu jalqaba irratti teessuma bareedduu tana keessatti namoonni argamtan marti keessanuu assalaamu alaykum wa rahmatullahi wa barakaatuh. Akkuma beekamu obboleessi kiyyaa carraa bareedaadha. Carraan alaachuu isaaniitiif guddaa haa galatoomanii. Arra akkuma isin hundinuu laaltanii gartan teessumti arraatuun teessuma amma dura taa'aa turreen waladda. Du'aa'iin arraatun du'aa'ilee amma dura dabarsineen wal garaagarummaa guddaa qabdi. Arra akkuma beekamu gamtaa ahlul khayrii jedhamtu ijoollee teenya tan biyya ambaatti jireenya isaanii fooyyessuuf gara biyya ambaa tarkaanfatan ilmi shari'aadhaatis barachaa akkasuma hawaasa keenya kan rakkoo qabuu fi bakkoota halaqaa ilmii bakka silaa cinaa dhaabbatanii humnaa fi qabeenyaan tajaajiluun barbaachisu markazoota qur'aanaa haa ta'u akkasuma majlisa ilmi shari'aa faadhaas haa ta'u akkasuma nama ilmi shari'aa barsiisus namoota bakka rakkoon jirtu hunda laallee furmaata ni goonaa jedhanii gamtaa maqaan isiidhaa ahlul khayrii jedhamtu akkasumami gamtaa san hundeessanii ammoo hojii jalqabuudhaaf haal duree barbaachisu xumurree jirra. Barsiisonni keenya warri ilmii shari'aa nu barsiisu jirtan du'aa'ii teessaniin sagantaan tun akka nu jalqabamtu jedhaniiti barsiisota isaanii dila gartan kana yaamanii sagantaa du'aa'ii tana goosifatanii jechuudha. Allahu akbar Allahu akbar. Warra yaada bareedaa kana yaadee walitti isin qabee du'aa'ii isinirraa fudhachuu barbaade hunda isaanii rabbi haa milkeessu. Yaada muraada isaaniillee rabbi haa guutuuf. Akkana guruppiin takka jaaramtee rakkoo ummata muslimaa furuuf tattaaffii godhuun baay'ee takka nama gammachiisa. Nabiin alayhi salaatu wassalaam hadiisa keessa dubbatanii namni rakkoo muuminaa takka furmaata godhe namni muuminaa irraa rakkoo takka fure rabbiin rakkoo guyyaa qiyaamaa takka isarraa fura jechuudha. Nabi Muhammad alayhi salaatu wassalaam. Kanaaf gamtaan tun guddachuu qabdi bakka yaadde gahuu qabdi inshaallah. Nulleen isin wajjiin jirraa isiniin jenna asumaanuu gamtaan tun akkuma arra lafarratti barsiisota isaanii du'aa'ii goosisan galgala boru yoo rabbiin jee sagantaa ajaa'ibaa markaza daarul hijiraa irratti kan ustaaza keenya kabajamaa fi jaalatamaa ustaaz Abdul Majid markaza isaaniitti sagantaa addaatu jireechu gara aappii imootiin hundi keenyaa'uu sagantaa san irratti argamnee namni hojii isaanii yeroo kaayyoo gamtaan tun jaaramteef bal'inaan ichirratti hadhageessan taha sambooda nagalmeeysiinuu irra wal fixuu teessaniin isiniin jaa. Akkasii inshaallah yaada bareedaa kana warra galmaan gahu obboleeyyan keenyallee rabbi haa godhu isaanillee rabbi irratti haa laaffisu. Kanaaf inshaallah yoo rabbiin jee markaza daarul hijiraatti ani hinafu isinis namni sagalee tana dhageessan hinafinaa kaayyoo gamtaan kun majmu'aan ahlul khayriin waan isin jaaramteef guyyaa san galgala baruu bal'inaan hubachuudhaaf teessaniin isiniin jaa. Salaamu alaykum wa rahmatullahi gama xiyyaan. Alaykum salaam wa rahmatullah. Hayyoo ustaaza keenya ustaaz Hamza baay'ee takkanuuf galatoomaa ulfaadhaa fajizaakumullahu khayran isiniin jenna. Egaa majmu'aan tun maal akka taate walumaanuu dhageenyeeti jirra gamanumaanuu daarikteeraa fi dura deemaa gamtaa مجموعة زل الوحدة خنتان أستاذ ريان إسانيت دبرسينيتي وان توكو توكو إساني اللي نوف إبساني دعاء اللي إجولي تنا نوف هاقوداني غمانو مانو غمساني سن دبرسينا إساني وجين ترتيغاري. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. الصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. قبل كل شيء الحمد لله رب العالمين. كربي سبحانه وتعالى كما جوكنا كان يقرتي ربي سبحانه وتعالى نما هندخي سهن كينيا نما ربين قلبي ساجيسي كيس يوتاتي ملئ
bakki arraan tana itti argamnuu fi iddoon arraan tana itti argamnulleen iddoo bareedduudha. Bakka walitti qabama namni hundinuu akka ajaa'ibaatti irraa jaalatudha. Kanaaf bakki arraan tana gammachuun arraan tana nuti ooddachuudhaaf asitti argamnu gammachuu obboleewwan keenya barattoonni keenya kan gartee gaa majmuu'aa ahlul khayri jechuudhaan hundeeffaman san irratti argamna. Akkasuma gammachuun ammaan tanaatuni gammachuu lafarraati. Gammachuun immoo qilleensarraa galgala boruu ta'uu akka hin daganne akkuma obboleessi keenya isiniif dhaamesanii. Kanaaf wantiin silaan dubbachuu barbaadu namoonni gartee gaa gamtaa kana yookaan ijoollee tana biqila tokko facaasaniituma hin dhiisan. Maaliif jennaan kunuunsa barbaada. Arraan tana ijoolleen majmuu'aa ahlul khayri jechuudhaan hundeeffaman kuni ustaazan keenya kanaan kunuunfaman. Gamtaa Zilul Wahdaa kanaan kunuunfamaniin baana. Nuti bakki gartee arraan tana yookaan ustaazan keenya hundinuu yoo asitti argamu baatan maqaa gamtaa Zilul Wahdaa bakka bu'uudhaan asitti argamne. Kanaaf ijoollee arraan tana majmuu'aa ahlul khayri jechuudhaan hundeeffaman kana biqila kana kan gartee galmaan gahuu danda'u baada rabbiiti nu ta'uu hin dagatinaa jechuu barbaadeeti. Isaan kana kan galma gahu rabbi haa taasisu. Namoota gartee karaa isaaniitti ida'aman hundaa'u kan isaan hin facaafne rabbi haa taasisu. Ergamaan keenya faan salawaatullaahi wasalaamu alayhi gaafa gartee biyya kaffaaraa jajjabduu san cabsanii waliigalteedhaan kanaaf yooniif gartee gaa ijoolleen tun kan waliigaltu taate namoota hedduun kan isaanitti ida'aman akka gartee galma gahan abdiidha qabna jechuu barbaadeeti. Isaan kana gartee kana irraan tan ijaaraman kan rabbiin galmaanaa gahu. Nama gartee biyya tanaafillee bu'aa buusu rabbi haa taasisu. Sababaa isaaniitiin biitti gartee gaa wallaala keessaa booqoo isaanii rabbi haa taasisu. Isinilleen gartee nama gaa arraan tan asitti argamtanii ijoollee teenya tanuu gammachiisuudhaaf asitti argamtanii jazaa keessa rabbi isiniif haa kafalu. Aarsaa hedduudhaan bakka kanatti argamtan waan ta'eef bakka isin yaaddan ga'u qooda keessa rabbi isiniif haa taasisu. Kana caalaa gartee gaa ani deemullee hin barbaanne. Kanaaf namoota hedduu kan beekumsanarra caalaa qaban kan haasawni isaanii hedduu tokko bareeduun aboodaafanii jira waan ta'eef dubbadhu jechuudhaan kan dubbanne ta'a. Asumaanuu karaa obboleessa keenya qaalii fi gaarii kan sagantaa kana nutti kana deebina. وبالله التوفيق والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أي دايركتورا جمتا مجموعة زلول وحدة دا أستاذ ريان نوفقلتو ما نوفل فادا سنين جنة فجزاكم الله خيراني. إيجا إن شاء الله أكسما أكما ميسان إسني في منيجران سجنتان كن خنو كان فكاتا. أكسما هندي فمني مجموعة أهل الخير دا خنيس akkuma isaan isiniif ibsan kana fakkaata. Akkasii inshallah gamanumaanuu ustaazni keenya ustaaz Abdul Majid waan jaan yooniif qabaatan carraa isaaniif laanna ustaaz Abdul Majid wajjiniin tura. أيوة بسم الله الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. أولا دران درس أبو لوان كينا هندي كيسان السلام عليكم ورحمة الله وبركاته سنجلنا. السلام ورحمة الله وبركاته. كانت عن السودان أبو ليسكية أستاذ رياض كان سجنتا كان نعرف رنجلتهم يداني كان فموتنو دران درسي الحمد لله رب العالمين الحمد لله رب العالمين كربين كينيا تيسو بريدو تنرت الورقم سيسي جودا كان إن شاء الله أستاذن كينا ورّي سجنتا كان رت أرقمتني أكسم موتنو مجموعة الكيري تن يرو دراتي هندوفتي مججبيسا أكسم موتنو نبرد أبدا أكسم موتنو مجموعة تنتي نموني برا حالة كان كينيا كان لالني نتيد بلمنين وجين جما فول دراتي تركان فتني أكسم مو خير الدداد لقوم مسجد جارون مدرسة جارون مسكينة غرغارون أكمون وجين فول دراتي ديمانيف guyyaa irraa kana nurraa bareechaa jedhani guyyaan kun isaaniif guyyaa jalqabaati jechuudha. Kanaaf warri gara fuula miidiyaatiin nu daawwachaa jirtan hundi keessanuu
gara majmuu'atul khayrii tanatti dabalamtanii hojii khayriidha sadaqatul jaariyaa wajjiin dabarsuu dandeettanii isinin jenna. Kanatti aansuudhaan ammoo boru galgala sagantaa du'aa'iidha akkuma har'a lafarratti godhatan sagantaa du'aa'iidha qilleensarratti godhachuuf deemanii isaanirratti hirmaadhaa isaan wajjiin gama fuulduraatti tarkaanfadhaa isinin jenna. Wabillaahi tawfiiq. Wassalaamu alaikum warahmatullahi wabarakaatu. Hayyeegaa ilma muslimaa kan fuula addunyaa kanarra facaatanii argamtan namni rabbiin viidiyoo tana isin daawwachiisee sadaqatul jaariyaa warri ol kaawwatuu barbaadan gamtaan kun akkuma dubbatamee tola ooltummaa irratti gajjaarama jedhanii tola ooltummaa jechuun masjiida ijaaruu haa ta'uu madrasaa ijaaruu haa ta'uu harka qalleeyyii gargaaruu haa ta'uu waa hedduudha waan khayrii keeysaan hojjetanii. Kanaafuu gaabeeki namni masjiida tokko mana tokko nama rabbiif jaare ergamaan rabbi alayhi salaatu wassalaami banallahu lahu beeytan fil janna jee saniifuu مجموعة أهل الخير ولوين تهودان صدقة الجارية والخير دا إسنين جنة وبالله توفيق والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.